Ilma Oromoo, ilma Abbaa Gadaa, maatii Oromoorraa biyya Kaanaadaatti dhalatee kan guddate Ali Ahmad dukana ga'umsa inni Koppaa Ameerikaa irratti agarsiiseen ajandaa miidiyaalee erga ta'ee guyyootiin lakkaawwamaniiru. Iddoo dhaloota isaa Kaanaadaaf kan taphatu Aliin taphoota 2 biyya isaa firiiree Koppaa Ameerikaa irratti taphachuu isaa fi keessumaa tapha walakkaa xumuraa irratti Arjentiinaa waliin taasisaniin jijjiiramee seenuun ga'umsa bareedaa erga mul'isee booddee ajandaa miidiyaalee addunyaa kanaa ta'uu danda'eera. Xumura taphichaa irrattis Aliin taphataa sarara fuulduraa Arjentiinaa fi injifataa Baalaandorii 8 kan ta'e Lionel Andres Messi waliin harka wal fuudhuu isaatiin miidiyaaleen akka haasawan taasiseera. Kilabii MLS keessa kan taphatu Aliin gara fuulduraatti gara Awurooppaa imalee taphachuu akka barbaaduu fi ifee mul'achuuf carraaqqii akka taasisu dubbateera. Aliin kilaba isaa keessatti sarara ittisaan ga'umsa gaarii taphattoota qaban keessaa isa adda duree fi isa tokkodha. Aliin tapha Koppaa Ameerikaa sanbata dhufu Uraagaay waliin sadarkaa sadaffaa qabatanii xumuruuf biyya isaa Kaanaadaa waliin kan falmatu ta'a. Toora teelegiraamii keenya Oromoof Ispoortii jedhuun hordofuun tamsaasawwan TikTokii hin tamsaane argachuu dandeessu.